Jira jirtu qaqqaalee ilmaan Oromoo baga jiraattan jiran nageenyi kenna kan jalaaf kabajaa iddoo isin isaa qabu walitti chaayina jiraarraan tana. Yaa obboleeyyan tiyya wanti tahame tahamee jira. Lubbuun ilma namaa tun hundinuu guyyaa geettes watakka sa'aatiif sekendii wal nama dabalamaan jirtu ammoo akka itti du'anii fi haala itti du'antu gargar haa ta'u namoonni du'a jechuudha. Tokkoffaa wanni jiru wanni dubbatame guyyaa lamaan kana sooshaal miidiyaa irratti waanuma kana deemaa ture jechuudha. Tokkoffaa wanni jira sa'a ammaan tanatti lubbuu ifii namuu harkaa hin qabu lubbuu kan harkaa qabu rabbi jechuudha. Namni ammoo ilmi namaa eega dhiira ta'e eega dhalaa ta'e jaalalli haddii bahuu hin qabu jaalalli hisaaba bahuu hin qabu jaalalli sarara diimaa dabruu hin qabu jechuudha ilma namaa kan namni tokkoffaa sodaa rabbi ilma namaa keessa jiraachuu qabdi yoo sodaa rabbi keessa hin jiraatin yoo xiqqollee taatu iimaanis keessa hin jiraatin rakkoo guddoodha jechuudha. Ilma namaa eega taate eega islaama taate sodaa rabbii si keessa jiraachuu qabdi. Xiqqollee taatu wanni tun dunyaadha. Yoo isiin tun kuttee ta'e isii caaltu naa dhufti jechuu beekuun sirra jiraata ta'a jechuudha. Anaan tana wanni taa'ame taa'ame eega taa'ame ammoo furmaata isaa malee maaliif taa'ame jechaa oolte homaa wanti bu'aa buuftu hin jiru jechuudha. Garuu ammoo wanti bu'aa buuftu furmaan isaa maali yoo jette qofa fudaa bu'aa waan kanaa fiduu dandeetta jechuudha. Ilmaan lafaa dhufaan kenna kun ammoo maal irraa baranna waan kanarraa. Wanni kun ammoo waan haaraya miti jechuudha. Yoo ammoo biyya nu jiru kanatti hedduu amma kun amma dhiira ilmoo afur irraa qabu yoo amata waggaa har'aa kana jechuudha ilmoo afur kan irraa qabu jaartiin jaarsa ajjeeftee jirti jechuudha ilmoo afur kan irraa qabu gochoota akkanaa kun deddeebi'aa tura jaalallii fi hinaaffan hisaabaan ala bahuudhaan jechuudha hisaabaan ala bahuudhaan wanni hedduun akkanaa kun deddeebi'aa jirti jechuudha wanni tokkoffaa barbaachisu dhiiraa haa ta'u dhalaa haa ta'u jaalalli hisaaba bahuun qabdi qiimaa qabaachuu qabdi jaalalti jechuudha. Tanarra alatti ammoo sodaa rabbii jiraachuu qabdi. Bultii tana keessatti ilmi namaa yoo waliif hin ta'in, yoo isiin siif hin ta'in, yoo ati siif hin ta'in, yoo isiin tuni waan rabbiin hin jedhin dalagdu taate karaa nagaatiin firaa isii tana geggeessu caala jechuudha. Haala gocha akkana kana rabbiin isin haa baasu. Rabbiin isin mokoree ajandaa uummataatiif isin kun jecha ammaan tana mee arraan tana waa'ee kanaa mee olomaa'iin teenna fi abbaan intalaatii fi haasawa adda addaa warri qindeessan ni jira mee haasawa isaanii kana dhageeffannee olomaa'iin waa'ee kana irratti osoo wanni kun hin taane dura maal jechaa turanii abbaan isii hoo maal jechaa jira kana hundaa'uu waliin ilaalla mee ammaan tana kallattiin gara abbaa isii isin dabarsa mee sagalee abbaa isii haa dhageeffannu. Isaanummaan ilmoon ta isaaniiti. Walumaan qabna. Akkumaa san isiin sun gartee awwaalamtu. Ammoo alagaan ummanni gartee ni awwaalla nu isaa achitti awwaalla je'ee deemu ilmoo tiyya irraa waa takka hin qaban ilmoo abbaatu dhiiga qaba. Kanaafuu hoo gaafii walii goonee akkasitti isaanilleen ilmoon tiyya akka ilmaan Oromoo alagaan fuutee hin awwaalle. Ilmoo tiyya gubbaa alagaan akkanuma hin dhaabbanne. Sirriitti dhaammadha. Alagaan akka ilmoo tiyya harkumaanuu qabannee gubbaa dhaabbatanii waa takka irraan qaban isaani ka gurguratee isaaniitu ajjeesiise. Ilmaan Oromooti ka awwaalachuu danda'us ka muree murteessuu danda'u isin kachi jiru keessaa'u Jarman keessa ka jiru. Kamiyyuu natti duude keessa ka jiru. Sigalee ka muree murteessu na gaafatanii ilmoon teessan keenyaa miti. Tiyyaa mi an kophaan qabu. Waa takka wanni kophaa qabu hin qabu. Ilmoon teessanii akka gartee reefki isiillee maaliif foon tokkollee maan taane ka hafe gartee ciramee namni waan akkasii san namarra dalaguun shira hijaa biraatiif akkas godhe malee ijaa biraati ta isiin goosifte haadhaaf goosiste. Ijaa biraati ijaa biraatiif akkas goosisanii halaas ijaa dur walirraa qabaniif akkas goosisanii mucaan akkasitti cicciruun sun ilmoo kukkutanii akkasitti gartee karaa karaa baasuun sun foon tokko shittoon takka biyyatti naa galtu lafa Oromiyaa keessatti isin ilmaan Oromoo kana takkitti wanni isin dhaammachuu danda'u. Mee asirratti uummanni Oromoo illee akka waa hubatu uummanni Oromoo illee dhugaa jirtu akka irraa barachuu danda'u. Wanni kun isin duuba ta'ee mul'ataa jira dhugaadha wajjin argaa jirru. Haadhaan erga gargar yookaan wal hiiktanii addaan deemtanii waggoota hangam lakkoofsiftanii jirtu? Mataa 20 wayii 20. Uummanni Oromoodha kunoo dhagaa jirtu waan abbaa Iluwaatii fi haadha Iluwaa jidduutti ta'ame waan waggoota dheeraadha addaan turame jibbiinsi walii waan jiruuf waan abbaa kana haaluu haquu dhoksuun danda'amuu isaa nama hin shakkisiisu. Kanaafuu uummanni Oromoo addunyaa kanarra jirtan abbaan Aamoon kan isinitti dhaammate foon takkallee yoo taate isiniin jedhe. Foon takkallee yoo taate biyya kiyyatti naaf haa galtuu, ilmoon tiyya foon isii biyyoo biyya Oromiyaa sanitti deebi'anii akka kana kan nyaatamne. Kana fakkaata. Mi'a ammaan tanas ustaazonni kenna maal jedhanii, sheekoleen kenna maal jedhanii, mi'a ammas waliin dhageeffannaa. Salaatu wassalaam. Hin arrabsiniin, Rabbi si haa fokkisu hin jedhiniin, yoo gartee tiniin isiin naashizaa taatee darajaa gorsaatii fi darajaa oodichaa bira tartee darajaa shaxii ka geettu taate, dhawaa isiin laalessine ta isiin madeessine dhahiin jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Dubartii. Jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Dubartii shaxshax godhuu kana dhiirummaa fi jarri shaxshax godhamuun kuni hanfalummaan seetan isin. Wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna fa'izuuhunna. Dubartii qaalii keessan diddee fitnaa irraa sodaattan gorsaanii jedha Rabbiin. Rabbi sodaadhu, obboleettii tiyya. Anaa si Rabbi walitti fide, yoo naa achi atillee ana malee, yoo naa achi anillee si malee hagana mara bu'aa qabna natti hin fakkaatu. Osoo ilmooleen ambaa barattu teennan booyinii. Osoo ilmooleen ambaa sarara guddinnaa gubbaa jirtu tiyyaa tanteen zalmaa tahinii. Anaa si wal biratti arguun guutuu aqlii ujoollee teennaati. Koottuu khalqii kana Rabbi irraa nu gaafataa qiyamaa ilmoolee tana haa guddifannu jedhi gorsiin. Fuula Rabbii hennaa. Wal biraa deemuu hennaa. Siree walitti nuu kenne tanarraa namni tokko yoo na jijjiirachuun oolu, tokko yoo na gadi bu'uun oolu biyyetti, Al-mawtu laa yaqra'u baaban, walaa yakhaafu hijaaba, walaa yarhamu saghiiran walaa yuwaqqiru kabiira. Duuti kuni balbala dhadhahee namatti hin seenu, seenuu jedhee nama hin gaafatu. Duuti kuni yoo mana seene booroo haadha warraatiif abbaa warraa girdoo ol qabatee seenuu malee hin sodaatu. Duuti kuni daa'ima rahmata hin qabu, guddaa hin kabaju. Tokko nu keessaa taruun oolu, koottu dhaabadhu jedhii gorsi siin jedha Rabbiin. Yoo isiin sadarkaa saniin didde oodiin jedha Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Wahjuruuhunna haa jarana Qur'aana dubartii himsiisure. Wahjuruuhunna fil madaaji', yoo isaan gorsa kanaanillee didanii adeemsa ofii jijjiiruu dhabanii achumarra ka ejjatan taate bootaa ciisichaatitti oodaanii jedha Rabbi. Cidha keessaa miti, gabayaa keessaa miti, lallabii hintaloo jedhiin, umriin si haa dhumu, dhaba Rabbi si haa godhu jedhiin, Rabbi da'oo tiyyatti ibidda qabe, da'oon ambaa tiyya malee nagaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Way kun islaamummaa yaa akhii. Komii sii fi isiin wal komattan itillee teessan malee namuu akka isin hin dhageenne jedha Rabbiin. Wahjuruuhunna fil madaaji', ciisicha keessatti oodaanii jedha Rabbiin. Yoo hintala shu'uura qabdu, islaamummaa qabdu, hintala oduu kitaaba Rabbii quba qabdu ka taatu taate, waytima ati duuyda itti galtee ciiftee fi yookaa biraa gadi buute namni kuni hammeenna kaase, an maal balleesse laata jettee of gaafatti, maal komatte jettee achi tartee isa gaafatti, sharrahee jala gadi naqa, hin sirraayaa jiruu tartiibatti deebisii fuula nutti hin guurin jettiin intalli faaydaa qabdu. Maal jettan sheeka isin? Haa? Ee. Fuulli mana nu galaafate, fuulli mana nu. Kana fakkaata, obboleeyyan tiyya, maasha Allah, rabbi irraa jaalatu. Gorsi kun gorsa hedduu bareeda. Nama bultii keessa jirtan, nama jaalala isaaba diimaa dabarsaniitiin wanni hawaamtu shayxaan isin wanni godhu waan bareedaadha. Mee Bitoonni kun wama harkaan dalaguudhaan teenya, waan hojiin argisiisuudhaan teenya, afaaniin dubbatanii jaalalti san afaaniin nu himan soba waan jiru dubbadhe takka. Lammaffaa, sirbi immoo hulaa cinqiidhaan nama bana, hulaa rakkoodhaan nama bana, hulaa yaadaan nama bana, hulaa akka ati isii boodaan tarkaanfii hunda fudhachuudhaaf qophii taatu, akka ati Rabbi hin sodaanne, akka ati waa takka gartee dantaa hin qabaanne, hulaa akkasiin namatti banaa, cinqii hin taane keessa nama galchaatii namni yaaddoo keessa jirtan sirba ofitti hin baninaadhaa. Taatee taatu yoo dandeessan Qur'aana qara'aa. Qur'aana qara'uu yoo kan beeyne taatan ammoo Qur'aana dhaggeeffadhaadhan isiniin jee. Maaliif? Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Qalbiin ilma namaa zikriidhaan tasgabbooyti jecha. Gaafa immoo qalbii tiyya tana mee yaadannoo sirbaatiinan tasgabbeeyse jette, tarkaanfii hin taane keessa seentaa jecha. Kanumaa wajjin wal qabsiisee obboleeysa keenya maqaa isallee dhahuu hin barbaadu. Kan sirba gartee jaalalaatiin waggaa dheeraadhaaf beekamu ni yaadadha. Bara 1998 fi toora 99 jidduu akka malee FM dirree irratti gartee itti banamee caqasaa turre gaafas sirba isaa jecha. Sirba jaalalaatiin yeroo dheeraa dura beekamaa ture. Namni kun Rabbi rahmata isiidhaaf haa godhu, haadha mana isaa tarkaanfii hamaa irratti fudhatee ani ajjeese akka gartee dhageenyetti. Kanaa wajjin wal qabatee an ammaan shamaatattis hin jiru, wantattis hin jiru, wanni jechuudhaa dhufe an obboleettii teenya Rabbi rahmata haa godhuuf, isallee gartee Rabbi araarama isaaf godhee nama karaa Rabbii deebi'ee tanarratti irraa baratee karaa Rabbiitti deebi'ee tawbatu Rabbi isa haa godhu. Hawaasni keenya immoo waan kanarraa barnoota guddaa fudhachuu qabaaf hin dhufe jecha. Barnoonni inni fudhachuu qabu guddaan tokko akka natti fakkaatutti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti yattabi'uhumul ghaawuun jedheen. Rabbiin gartee nama dagametu isaan hordofaa, nama gartee kararraa dabetu isaan dhaggeeffataa, isaan jala deemaa jee. Maaliif jennaan, yaquuluuna maa laa yaf'aluun, waan silaa hojitti hin jijjiirre afaaniin dubbatanii. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, maqaa jaalalaatiin, maqaa yaaddoodhaatiin, maqaa astrasaatiin, maqaa yaadannoo duraan dabre yaadadha jechuudhaatiin sirba fitti bantanii cinqii fitti hin baninaa, hulaa hiraar fitti hin baninaa. Qalbiin teeysan Qur'aana Rabbiitiin haa tasgabbooytu, Qur'aana Rabbii dhuydee, Qur'aana Rabbii nyaattee, Qur'aana Rabbii dhihana jiruu isii godhattee haa jiraattu. Nama qalbiin isaa gartee Qur'aana dhihana godhattee gartee jiraatte Rabbi nu haa taasisu. Badii hunda, dilii hunda irraa Rabbi nu haa fageeysu. Dilii gurguddoos dilii xixiqqoos warra halaala dheeyse Rabbi nu haa taasisu. Akkasii. Taajuu Shurrubbee Oromoo baay'eetu beekaanii, artiistii beekamaa biyya kana keessa jiraatu. Haadha warraa yeroo dhihoo kana biyyarraa fidatee, sirnaan fuudhee fidatee, egaa isheen mana isaa keessatti ajjeefamuu poolisni gabaasee, innis harka kennuu, anatu ajjeese jedhee harka kennuu, maqaan isaa garuu hin tuqamne gabaasa poolisii irratti. Booda bakka sana ka jiru, bakka kaampii baqattootaa inni keessa jiraatu ka jiru, namni Itoophiyaa yookaan Oromoo isa qofaa. Akkasiin booda ollaanis namoonni achi dhihoo jiraatanu dhimmi dhimma Taajuu fi haadha warraa isaa ta'uu egaa mirkaneessan jechuudha. Kanatu dhalate. Haadhi warraa sunin yoom biyyirra dhufte? Amma biyyarraa dhufuunsee baatiiwwan muraasa lakkoofsisee jira. Isaa waliin ka hawaasni Jarmanii waliin arguu eegale egaa baruma kana keessa, baruma.